Wayyoo salphadheera. Maal gurbaa meeshaa caccabsite yoo? Maal? Kanuma kee takkatti ilaaltamoo kan maatii keetitti suurri immoo? Iyyee lakki jechuun homaan ilaalle seenaa. Isaan siin jedhe maal goote callistee taa'aa jirta? Maal inni maal laan jettanii? Mana barbaadadhu siin hin jenne? Booddee hamaan hin godhin. Mana barbaadadhu yeroodhaan kunoo sitti meeraan. Nadhabe malee hin illee. Ana jaarraa maal na iraallatare kun? Jedheen beekuu kun yeroodhaan barbaadadhu kunoo sitti meeraan. Maaltu si wajjin na gube? Maaltu gubatee? Moojii keeti maal ishiin jiraadha tun? Amma immoo ganaan mana barbaada. Firii koo akkamitti dhiisee deema? Asii baanaan carraatti wal arguun keenya baay'ee dhiphaadha. Sanummoo jaalala kootti himne. Osoo mooraa kanaan bahin immoo itti himuun qaba. Firii koo maal osoo hin dubbadhiin naaf hubadhume? Amma ganaan mana barbaada. Akkasi jaallu soodomatti beeytu garaa jalalaan dursitee nan. Kennaa koo waan ati naaf hubachuu qabu. Siin ala nama biraa jaalachuu hin danda'u. Siin ala ka'ee eenyuyyuu ta'uun barbaadu. Ani yoomiyyuu kan kee fi kan kee qofan ta'uun barbaada. Kennaa koo natti mi'oonaan jette immoo ergan waa'ee kee yaaduu jalqabe jireenyi koo fiilmii ta'ee ani immoo barreessituun ta'e ofii barreessee ofumaa taatu maarmaadha. Kennaa koo maaloo kootu na waliin qooddadhume. Dammi kootumee yaa magaala qalloo atu naannoftuu ansi yaade maaloo. Firuu koo jireenya koo keessatti maal akka na'uu beektaa? Miira sodaa kana keessaa bahee jaalala koo siif ibsee wal bira teenyee ani ijoota kee keessa si ilaalaa atis ijoota koo keessa na ilaalaa yeroo jechoota jaalalaa wal maraachinu ofitti qabee yeroon si dhungadhu yeroo na dhungattu. Ani qurxummii ta'ee ati immoo bishaan naaf taatee si keessa jiraachuu nawwe guyyaa sana nawwe eeyyee firuu koo guyyaa sana nawwe firuu koo ati anaaf biiftuu ishii xiyya soddomaa urjii ishii qara shaniiti isheen abdiidhaan eegu firuu koo yoomiyyuu yoo ta'e sin eega. Akkam? Maal goota amma yoona ganama sana beellamtee haftee? Firii koo arginaan akkasii beellama yuuna irraa fadheem. Ganama yeroo dhufu mootis hin jirtu. Yeroon siif bilbilus bilbili keen hojjetu. Ejji kee ishee arginaan lafan argu miti? Maal gochuun danda'are? Jaaladhi sitti fakkaata? Sanuma warra boochina boochistee olte ganam. Maali maaltu uumame? Harmi ishii yaaddee bu'aa turte. Garuu kana booda akkan ishii jaaladhutti immoo murteesseera. Garuu osoo ariifachuu baatte natti tole. Maaliif? Sinumayyuu ariifachuun qaba malee. Yoon ture ishii dhabuu hin danda'a bar. Lakki dursa seeraan itti dhiyaadhu. Amma akkatti hin himne hin dhabde. Dhugaa akkas wayyaa garuu. Eeyyeen akkas wayya maaltu beeka. Ammayyuu haala kee ilaaltee sitti jijjiiramsi ta'uu danda'a. Tolli maal gochuun qabaree? Osoo ishii jaaladhu osoo ishii barbaadu akkamiin callisee taa'an. Boriif ishii barbaadda miti? Eeyyee kun gaaffii maal qabaree? Kanaafuu obsa godhadhu kaa. Tole na yaala. Haa deemnu amma. Kana walloo duukaa irratti tadiima shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo duukaa eessatti argeessisiima. Kana walloo duukaa irratti tadiima shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo duukaa eessatti argeessisiima. Kennaa koo baay'ee si jaalladha tole. Yaada koo keessa baateen beeku oduman si argus yaada. Kennaa koo galaana yaadaa jaalala kan kee keessa yoomiin baalaata. Ilaalame miidhagina ishee
Abaaboodhuma biraa fakkaatti. Firuuko, ati naaf qilleensa sombokooti. Situ na maraachas, situ na fayyisas. Dhukkubbii koo kamiifiyyuu daawwaan koo suma qofa. Nagaa keetii firuu? Nagaa kooti kennu. Eeyyeen nagaa kooti. Maal goota aduu keessaa? Lakki yaaduma eessa deemuufi? Eessayyuu jechuun gadi baheen deebi'a jedheeni. Tola eessu. Maali na barbaadde turtee? Eeyyinsi barbaadeen ture jedhuun laata. Maaliifuu naan jedhee maaliin deemisaa? Firuuko carraa irraa argadhe kana osoo kanaan dura ta'e akkas jaaladhu qaatan sitti himaan ture. Garuu maalaan godha? Hiriyyaa koo na dhorke. Ana rasii hojii kennu maaluu na hubadhume? Sin jaaladha naan jedhime. Firuu nagaan oli. Firuu yaadanii isa deemtee? Maal sin jedhee maal sittu? Tasgabbaa'ii Firuuko maal taatee? Homa? Maal natti himuu barbaadde? Natti himi. Sin jaaladha jedhuuni? Natti himi kaa Firuuko? Waan barbaadaa dhufu kennu ani. Firuuko amma deemuun qaba. Yeroo dhufe haasofna tole? Wokoo? Har'as moo sanuu okkuu jedhaani? Kaanammaa dubartii dhumaan jedha. Eeyyiin dubartiidha. Kennu koo anaan ala nama biraa jaalachuu hin dandeechu. Sidhamnaan nan du'a. Ani san jaaladha miti inni maaliif nan jaalatu? Firii! Eessa jirta antaaloo? Oo abbaa asin jira. Hoodhu bilbilli kee kun erga duraatti iyyaa. Eenyudha abbaa? Maal taateen ta'a? Maalin ta'e abbaa? Hin boosse moo maaliin ni fuulli kee? Eenyu ani moo? Lakki ana. Isa kana jettaa yaaduma sukkume malee boo'ee miti. Ahaa, tola isa immoo mee adaada kee irratti bilbilinaan dubbisa. Tole abba. Akkasi jaallu sooddomatti beeytu garaa jalalaan dhuftee nan hamaatu jaabosi yaadee jaallatoni gartaa. Uff, ati immoo yeroo kam akkanatti bilbilte beektaa? Osoo rafuu akkanaan hin jenne. Maal irra faati immoo giiftii onnee koo mootittii faanan ture bara. Maal? Maaliif rifattere? Eenyuun? Ani moo? Jechuun itti himte moo? Lakki onnee gosa kamiin itti maddeeti? Uff, ani moo itti himte se'e? Itti himuun koo maaliif akkatti sirfachise garuu siin? Maaliif hin rifadhu? Ati riyaa kooti miti? Kanaafuu? Itti himte hoo miidhamte hoo? Miidhama kee arguu waan barbaachisu fakkaata? Isan maa nan beeka. Garuu miidhama koo irraa kana waan caalu natti hin fakkaatu. Lakka akkas hin jedhin. Waan maraafuu obsuun gaariidha. Tole. Okey, bilbila kana asii dhufa. Harmeedha tole. Tole. Uff, natti lakkaa'ee yaa Waaqayyo. Halkan si yaada guyyaa si yaada ergaan si argee hirribaan nabee jedhee kan jechaan ibsuu hin dandeenye onnee koo keessaa iddoo guddaa qabda. Yeroon si argu akkan si jaaladha afaaniin dubbachuu baadhus baallee ija koo sochaasaa dubbii arraba koo hidhee sochii qaama miira jaalala koo si'eessa. Garuu maaliin godha? Atis naaf hin hubattu anis hin dubbadhu. Kunoo erga si arge si barreessuun dhiisne. Tarii guyyaa tokko naaf hubattee wajjin teenyee dubbisna ta'a. Firii! Oo abbaa! Eessa jirtaa? Oo abbaa! Asin jira dubbisaan jiru. Ishoon tala koo jabaadhu ila mee kottu ija koo kana keessa waan seente keessaa naa baase. Tole abbaa eessa kottu taa'i? Afachuu nan ta'a. Eessa abbaa? Ilaan tala koo as keessa naa laalime? Afachi dhufe abbaa. Dafika. Oli laalimee abbaa. Kunoo ol ilaalan jira. Kunoo baate. Maal ishiin? Bookeedha. Ijji baashii haa baduun tala koo mala baashii godhinaan jetti dubbisi osoo ati nan deema. Tole abba. akkasi jaallu sooddomatti beeytu garaa jalalaan dhuftee nan
duuba garaana jabaata yaa jalatoo. Oo giiftiin koo as jirti. Bareedduu koo akkam godhee siif ibsu akkam godhee si hubachiisu nan dhiphadhiin. Wayyoo akkamittiin itti maka kennaa koo abbaan as jira maaloo seeni. Mee maal godhu afaan koo dubbii dideeti onneen koo immoo si obsuu dadhabee. Maaloo kennaa koo gali wayyoo har'a ari'ee abbaan. Ani akkam godhu maaliif hoonaa hubatte firuuko. Wayyoo ani hin jenneereetti dhufe kaa. Yaa gurbaa